barreesseen aan kennan nama natti eenyuun faatis kennite hedduudha jalqaba garuu Amiin Huseen sirba dureetti jiru faanatti barreesse achi booda tokkuma tokkos yaadachiisaa Buzaalem Dassuutiif deemteerre anatti barreesse Alima Abdallaatiifis Masaanuu anatti barreesse Sirboota babbareedaa barreessitee kan uummata biratti jaalatamu ofii keetiifis walaloo sirbaa keetii ofumaaf barreessita. Ofumaaf hin barreessu. Akkam sirbitee mee ofumaa barreessitee ofumaa sirbitee meeqa hin ta'u? Amma akkuma sirba baay'eetitti tokko tokkoon osuma hin gadhiisu kan kiliippii qabuu fi kiliippii hin qabnes wal bira akka sirba 20 hin ta'an. Kan kanaan dura. Gaguraarri ulee asheeta koomee lulee nadi dammaan bulbulee tiyya dammaan bulbulee yaa farasooti yahoo jaalalli keenya dahoo nurraa karaa bubbulee odaana bee warra kee daallaana gamsaa odaana bee warra kee daallaana gamsaa. Nyaaran karroolee akka ajaa'ibbii gadamsa fardaa lafoodha namni maartuu adamsa. Jiddaaf faradoo sassakaalee simalee namatti wallaalee qalootu lamaa sinaraasa gudeeda badhaadha dilgaasa. Taabboo yaaftee daamaan bulbulee diyaa yaabirraa abbaa makooda. Obbo jaalattee naraaftee daamaan bulbulee kiyyaa seenaan jaalalaa fagoodha. Seenaan jaalalaa fagoodha yeroo ati akkasitti amma jechaatii jirtu ishee kanan laalatii ture rukuttaa meeqa rukutamtii kan jettu lammumaanan gashaa ture. Waayee seenaan jaalalaa fagoodha jetteetis kaasittii jirta. Baay'inaan seenaa waan akkasii kanaan wal qabatee sirba kee keessa ni jira. Kitaabolee seenaa ni dubbistamoo hawaasa irraa odeeffatteeti? Egaa kitaabileenis kan barreeffaman manguddoota irraa. Yeroo hunda waan kanarra deddeebi'een dubbadha. Kitaabni yookiin immoo barruuleen ofii isaaniiti. Bakka kanaa dhufamee jaamee wanti. Dhaloonni seenaarraa baratu hin jiru. Seenaan kan barreeffamu hawaasa gidduudha. Mankuusaa adda kan jiru kan uummata keenya guddaa bal'aa bira jiru. Manguddoota buleeyyii bira seenaan jira. Akkamitti jiraata? Oromoon afoolaan waan jiru wal'aalchisaa dhufe. Malee barruuleen kun dhiyoo jalqabanii kitaabilee dubbisnee qofa gahaan ta'u maaliif dogoggorri jiraachuu danda'a kitaaba keessa akkaataan atitti. Seenaa tokko tokko kitaaba tokko laaltee waan ta'eef dogoggoruu danda'a dhala namaa waan ta'eef. Kitaaba tokko laaltee tokko yoo laaltu garaagarummaa illee qaba. Garuu waa takka kan hin jallanne manguddoota Oromoon abbaa torba lakkaa'ota. Abbaan gaafa du'aa ga'u ilma hangafaa yaamee itti dhaama waan akkanaatti jira kana hin jallisinaa jee. Sunis gaafa akkasumatti dhaamaa dhaamaa waan dhufanii fi. Afoolanii jechuudha nuti seenaa kana kan Oromoon dabarsaa dhufe. Anis immoo manguddootatti baay'ee dhiyaadhee tuman afooluma sanii nan harka caalaa argadha. Bakka garuu ragaa irratti barbaadutti kitaaba nan laala. Tole isa kana kan warra kuniiti kan laalle kabajamtoota daawwattoota keenya warri kam kan jettu ka'umsa isa warra kunii kanaa keekiyya? Amma warri kunii fi. Warra kamiin warri kunniin warra san bira ga'ee hin jiraan olis seenne malee. Warri kun jedhu. Warri kun gaafa hin jiru karrarra ga'een warri kun jeetu gadi yaamaa jira. Maaliif saree jira kan nama nyaatu keessa oddoo san keessa maaltu akka jiru waan hin beedneef dursa maatiin oddoo san keessa jiraatu sitti gadi ba'u waan qabuuf warri kun jenne. Amma immoo warra kam kan jiru. Walaloo isaa keessi isaa bal'aadha. Akkanarra garuu bal'isneeti akkaataan itti barreeffame fakkeenyaaf Oromoon gadaa dura akkamitti bulaa ture. Oromuma kanaa Oromumti kun saba akkamiiti? Walalolee jajjabaa Oromoo ibsan nu warra loonii ta'uu irreen keenya irreecha ta'uu. Gadaa dura mootiiwwan akka mootota akka mootii qorkee fa'i ammas akka manooyyee fa'an akka bulaa turre Oromumti kun dhufiitiin isaa akkami kan jiru san dhaloonni seenaan beekne
bishaan gabatee irraati yaa Oromoon hin jajallata. Dhaloota kana akka inni ofitti deebu akka waan isaa leellisu duuba deebinee warri kuniin hortee ilmaantuu lamaa qofa kaasa. Fi qubsuma lafaa naannoo Finfinnee jiran kuni garuu Oromiyaa guutuurratti kan xiyyeeffatee fi Oromoo guutuurratti kan xiyyeeffate fakkeenyaa fi afaan Oromoon dubbattaarree ani Oromoodha jettaarree mee wal qorannaa gadi taa'ii abbaa torba keenaa lakkaa'ii kan jiru. Oromoon torba lakkaa. Afoolawwan akka hiiboo mammaaksaa dhaloota waa dhaalchisuu kan jenne sun amma dhaloonni ammaa kun harki baay'ee isaa abbaa isaa yoo himatee akaakayyuu bira gaafa ga'u afaan isaa xaxamuu jalqaba. Kun eessaa dhufe nama kana dhalootatu ittiin dhaamin immoo dhaloota amma jiru kanatu waan kana qoratee bira ga'uu dadhabe kan jiru san irratti keessa koo waan galeefi dhaloonni kun Oromoo ani Oromoodha jechuun qofti gaa kan ta'an an dhaloota koof wanti hin dhaamu nama Oromoodhaan of waamu jechi Oromummaan ibsuuti ulaagaa guutamu guutii fa'aa jaalala. Tole kan biraa warri kam qophaa'eeti kan jiru daawwattoonni keenya akkasumas jaalattoonni kee akkamiin irratti hirmaachuu danda'u eebba kanarratti kanaan booddee siidiidhaanis hin ba'a sirbichi akkamiin argachuu danda'ume. Amma nuti bifa kanaan tikeetti qopheessinee jirra sadarkaa sadarkaadhaan kanaaf kun immoo godinaalee hundarrattuu irraabsama waan ta'eef hundi keenyaayyuu siidii tokko tokko bitannee tikeettii tokko tokko bitannee aartii keenyaa fi aartistoota keenya cinaa akka dhaabbatan karruma duratti haala mijeessinee fi jirra. Achuma bishooftutti. Koreen naannoo godinaalee hundarrattuu hamma danda'ameen socho'aa jira gama qeerrootiinis. Tikkeenni kunis bifa bifaan qophaa'e akkuma humnaatti isaan bira hin ga'a naannuma jiran sanii bitatanii guyyaa irreechaa hin dhufan kan hin dhufnes bitatee aartii cinaa akka dhaabbatuun dhaamaasuma. Haala mijateera. Xumurameera wanti hundi nuti uummatuma eegaa guyyaa beellama ayyaana irreechaatiif uummatuma keenya eegutti jira. Irreechi immoo uummata Oromootiif waan guddaa qabeenya guddaa inni qabu ati immoo waan itti dhamaate kana guyyaa kanatti hawaasa keetiif gumaachuudhaaf qophoofteti kan jirtu. Maarree keekiyyaa weellisaa keekiyyaa badhaadhaa achumatti wal argina siin jechaatii jira. Isinoo maal jettuun laata? Beellamni achumatti haa ta'u jennee nutis qophii mijuu dilbataa keenya har'aa kanumaan dhiifama. Kanumaan goolabuu fi kan jennu mokonnin gonfaa qophii mijuu dilbataa keenyaa har'aa kophaa kiyyaa miti weellisaa akkasumas barreessaa keekiyyaa badhaadhaa waliin ta'uudhaan kan isin waliin turre ogeessa istiidiyoo mara waliin ta'uudhaan qophii mijuu dilbataa keenyaa har'aa isin biraan gahaa turreetii jira kan hafu garuu diraamaa Amaasiilooti. Diraamaan Amaasiiloo kutaan 88ffaan. Qophaa'eeti jira isa daawwadha hangama kiyyaan nagaatti jedheetin jira warreen karaa toora biraa akkasumas karaa toora ergaa gabaabaatiin yaada keessan nu biraan gahaa turtaniif hundi keessaniyyuu guddaa galatoomaa horaa bulaa deebanaa jenneeti jira.